Ashama harka fuune akkam jirtu daawwattoota keenya. Kun qophii alangeeti. Qophiin alangee keenya kan guyyaa har'aa seerota to'annoo faalama naannoo irratti kan xiyyeeffatu ta'a. Marii kanaaf keessummoota sadii as turutti affeeradhee jira. Keessummaan keenya kan jalqabaa obbo Alamaayyoo Massalaa jedhamu. Biiroo Abbaa Alangaa Waliigala Oromiyaatti Abbaa Alangaa naannooti. Keessummaan keenya kan lammaffaa ammoo obbo Girmaa Abarraa jedhamu. Magaalaa Shaggaritti itti gaafatamaa waajjira Abbaa Alangaa kutaa magaalaa Buraayyuuti. Keessummaan keenya kan sadaffaa ammoo obbo Ejjennaa Gizaaw jedhamu. Isaanis magaaluma Shaggaritti itti gaafatamaa waajjira Abbaa Alangaa kutaa magaalaa Koyyee Facceeti. Mariisaa kan isin wajjin turu ammoo ana Haayiluu Miidhagsaati. Hanga xumura marii keenyatti nu faana turan affeerraa keenya. Baay'ee gaariidha mee wantoota bu'uuraa kaafne haa ilaallu obbo Alamaayyoo. Faalama naannoo jechuun maal jechuudha? Hammam tokko immoo yaaddessaadha biyya keenya keessatti keessayyuu magaalota keessatti wanta jedhuun haa jalqabnu. Hiikoo wal ta'ee fi hiikoo akkasitti seeraan taa'ee jiraachuu baatus labsiiwwanii fi seeronni akka idil addunyaatti jiranii fi akka biyyaatti jiran dabalataan immoo akka naannoo keenyatti jiran kana wal faana qabnee gaafa laallu jecha lamarraa kan uumame akka ta'e laaluu hin danda'ama. Inni duraa naannoo jechuun maal jechuudha kan jedhu kana laaluu gaafata. Egaa naannoo jechuun yaada yookaan immoo yaada amma qabannee wajjin labsiiwwan akkasumas immoo seeronni kan hiikan walitti hidhamiinsa lubbuu qabeeyyii fi lubbuu dhabeeyyii jidduu jiru jechuudha. Kana gaafa jennu qilleensa ta'uu danda'a, bishaan ta'uu danda'a. Wanni samii fi lafarra jiru kun jechuudha. Kan lubbuu qabus kan hin qabaannes kan keessatti egaa odoo isaan hin daangeffamne walitti hidhamiinsa wantoota kana akka ta'e labsiiwwan kanarraa hubachuun hin danda'ama. Kana gaafa jennu immoo naannoon kana yoo ta'e jechuudha. Naannoon kana yoo jenne walitti hidhamiinsa lubbuu qabeeyyii fi lubbuu dhabeeyyii jennee yoo fudhanne faalamni immoo maalinni kan jedhu kan immoo laaluu gaafata. Faalama jechuun uumaaf uumee jiru kan jechuudha. Lubbuu qabeeyyii haa jennu, lubbuu dhabeeyyii haa jennu. Isaan kana haala uumama isaanii kallattiidhaanis haa ta'u al-kallattiidhaan dhimmoota jijjiiruu danda'an akka ta'e ilaaluun hin danda'ama. Kana keessatti egaa haalli isaan ittiin bifa uumaaf uumee isaanii kana jijjiiruu kan danda'u tokkoffaa wanni biraa itti dabalame jechuudha. Kana keessaa tokko dhimmoota akka faaltota jenneetis kan fudhannu jechuudha. Waan jajjaboo ta'uu danda'a, dhangala'oo ta'uu danda'a, gaazii ta'uu danda'a, carallaa ta'uu danda'a. Kanaaf kan kana fakkaatan kuni isa jiru sana karaa miidhaa fayyaa namaatiif yookaan immoo waan uumaa amma duratti jenne lubbuu qabeeyyii haa jennu, dhabeeyyii haa jennu isaan kana waan uumaa fi uumee qaban sana guutumaan guutuutti ta'uu danda'a, gartokkeedhaan ta'uu danda'a. Isa kana dhimmoonni kun immoo itti dabalamanii jechuudha. Karaa hin malleen kallattiidhaanis haa ta'u hal kallattiidhaan isa kana kan jijjiiran suni faalan jechuu dandeenya yookaan immoo isaan kun dabalamanii waan jalqaba uumaadhaan jiru sana uumeedhaan jiru sana jechuudha. Gaafa uumee jennu isa namtolchee jennu sana jechuudha. Uumamni hin beekama. Uumaaf uumeedhaan isa kana jijjiiree karaa miidhaa qaqqabsiisuu danda'u sanaan karaa fiduudhaa danda'u sanaan kan fidu waan ta'eef egaa hidhamiinsa lubbuu qabeeyyii fi lubbuu dhabeeyyii kana dhimmoonni amma jennu kun gaafa itti dabalamanii karaa miidhaa fiduudhaa danda'uun haala isaa kan jijjiiran yoo ta'e naannoon yookaan immoo naannoon duratti jenne sun wanni bal'aan sun jechuudha. Dachii fi samii gubbaatti waan jiru hunda kan hammatee kan qabatu sana karaa jijjiiruu danda'uun yoo jijjiirani qilleensi yookaan immoo naannoon faalame jechuu dandeenya kan jedhu sana waliigala isaa dimshaashaan kana kaasuun hin danda'ama jechuudha. Baay'ee gaariidha mee obbo Girmaa gara keessan dhufaa. Amma wantoota bu'uuraa ta'an hiikoo isaa jechuudha. Obbo Alamaayyoon sirriitti nu kaasanii jiru. Mee magaalonni keenya maal fakkaatu? Keessaayyuu gama qulqullina naannootiin faalamni magaalota naannoo keenyaa keessatti bal'inaan mul'atan maal fakkaata? Keessaayyuu kan balfa warshaalee adda addaa keessaa ba'an ta'uu danda'a. Balfa manneen namoota dhuunfaa keessaa ba'an ta'uu danda'a.
maal fakkaatu qabatamaadhaan? Balfa akka magaalaa keenyaatti yookaan immoo kan mana nama dhuunfaa keessaa bahus ta'us kan warshaa keessaa bahus maal fakkaataa kan jedhu qabatamaa moo jiru ilaallu yeroo ammaa kana namni otoo gara kan dhuunfaa fi gara kan warshaatti dhufin dura bulchiinsi magaalaa wanti sarraa eegamu jira. Sirna ittiin to'atu yookaan sirna ittiin balfa kana dursee adeemsa isaatiin to'achuu danda'u dirsuu danda'u qaba. Hojiirra oolmaa sarree to'achuu kan hordofuu kan danda'u ta'uu qabaachuu qaba. Haa ta'uti garuu balfi gara nama dhuunfaatti yoo dhufnu yookaan mana jireenyaatti dhufnu namni tokko yookaan namni kamiyyuu balfi akka hin uumamne yookaan gatni goggogaa akka hin uumamne taasisuu danda'u qaba. Yoo danda'e yoo baates xiqqeessuus danda'u qaba. Lamaffaatti xiqqeessuu danda'u qaba. Isa xiqqaate kana deebisee itti fayyadamuu akkaataa itti danda'u uumuu danda'u qaba. Yoo kana hin uumne ta'e balfa mana keessaa bahu kana akkuma argetti baasee hin gatu. Yeroo kaa'umsi isaarree akkaataa taa'umsi isaarree balfi kun balfa gosa gosaan ka'a. Balfa bosbos yookaan hin bosbosne jedhee adda baasee feestaalas ta'uu danda'a kan deebi'ee warshaaf oomishaaf oolus ta'u qoodaan adda baasee kaa'uu danda'u qaba. Namni mana isaa keessatti jechuudha. Garuu qabatamaadhaan kan argaa jirra argaa hin jiru. Idda kaa'een booddee maal godha? Bakka itti gatan kanarree geessee iddoo itti gatu iddoo qophaa'ee itti gatamuu danda'u qaba. Amma achi ga'utti maal gochuu qabaadha? Mana isaa keessatti iddoo tursiisu yookaan iddootti balfa gogaa kan yookaan balfa gatamu kan kaawwatu qopheeffachuu danda'u qaba. Idda kana qopheeffateen booddee yeroo reeggata kan yookaan geejjibsiisu akka naannoo yookaan hawaasarra miidhaan geenye haalli itti geejjibsiisu sirnaan ta'uu danda'u qaba. Yookaan naannoo kan hin faalle ta'uu danda'u qaba. Kana gochuun kan nama mana jiraataa nama tokkorraa kan eeggamudha jechuudha. Kabraa balfa iddootti dhangaloowwan adda addaa seef taankerii qopheeffachuu danda'u qaba. Balfa callisee miti seef taankerii sanatti qopheeffatee yeroo inni eeguutus xuucisuun akka fooliinsaa naannoorra miidhaan geessisne taasisuu danda'u qaba jechuudha. Kanumarree dhiqaawwan adda addaas mana keessaa bahan namni kamiyyuu yookaan jiraataan tokko callisee gara bo'iitti hin gallakkisu. Bo'iitti gallakkisuun hin danda'amu jechuudha. Bishaanitti gallakkisuu hin danda'amu jechuudha. Garuu qabatamaadhaan yoo arginu ammoo namni balbaluma isaarraa gadi baasee karaa itti deemturree hin jiru jechuudha. Mee obbo Ejjannaa asumarratti keessayyuu magaalaa tokko lama miti for that matter jechuun magaalotuma baay'ee keessatti naannoo Oromiyaa keessatti qofa osoo hin taane magaalotuma biyya kana keessa jiran baay'ee keessatti rakkoon kun rakkoo bal'aadha. Wantuma qorannoo barbaadu iyyuu miti nama mul'ata jechuudha salphaadhumatti. Mee obbo Ejjannaa kanarratti maal nu dabaltu qabatamaadhaan magaalonni keenya maal fakkaatu hammam tokko yaaddeessaadha rakkoon? Rakkoon faalama naannoo kun hawaasarraan ga'u bal'aadha jechuun danda'ama tootaalii yoo ilaalamu. Hawaasni fayya qabeessa akka ta'utu barbaadama. Faalamni naannoo kun kaa'uu ilaalte tokko dhibee daddarbaallee itti fiduu danda'a. Lammaffaa xiinsammuullee naannoo qulqulluu hawaasni hin jiraanne rakkoo xiinsammuullee qabaachuu danda'a. Hawaasa oomisha qabullee ta'uu hin danda'u. Kanaafuu hawaasa keenyatti wanta inni fidu bal'aadha jechuudha. Kanaan wal qabatee rakkoon tokko lama innee lakkaa'uu dandeenyu hawaasni rakkoo kana fakkeenyaaf akkuma amma Girmaan kaasaa ture akkamitti ittisuu danda'a rakkoo isaa maali kan jedhu aktuwaalii yaa booda hubannoo keessatti kaasuu dandeenya. Wantoota kana sadeeni hawaasa irratti bal'inaan kan dhufuu danda'u daddarbaa dhibee daddarbaa fiduu danda'a hin beekna hawaasa keessatti. Hawaasa naannoo qulqulluu hin jiraanne hawaasa xiinsammuu isaa fayyaa hin taane jiraachuu dandeenya. Akka waliigalaatitti hawaasa oomishaa waan taane qabaachuu dandeenya. Naannoonni faalamuun naannoo kun kan jedhu dabaluu barbaada. Baay'ee gaariidha. Ala obbo Alamaayyoo sanitti deebi'a. Rakkoon faalama naannoo kun kan amma kaasaa jirru kun fayyaa tokkoon tokko keenya irratti hammam tokko qaqqabsiisaa jira. Rakkoon isaa hammam bal'aadha. Magaalota keessatti immoo hammam bal'attu wanta jirullee itti dabalaatiin akkasuma. Amma magaalota egaa ragaa addaan barbaadu. Magaalota Finfinnee keessa jiraannu kan dabalate ragaa kan nu ta'u laggeen magaalaa Finfinnee qaxxaamuranii deeman kana laaluun hin danda'ama.
lagni uumamaan hin madda. Lagni maddu kun faayidaan inni oolu waan baay'eedhaaf ooluu danda'a. Darbee qaxxaamuree uummanni baadiyyaa uummanni magaalaan ala ta'e jechuudha. Bishaan dhugaatii looniifis ta'uu danda'a. Itti fayyadamuu danda'a jechuudha. Kanaaf bal'inna isaa gaafa laallu tokkoffaa warshaaleen amma magaalota keessatti bibbiqilaa dhufan kuni seerumti booda kan seeraa booda ilaalla. Warshaan tokko gaafa magaalaa tokko keessatti dhaabbatu carraas qaba, sodaas qaba jechuudha. Carraan isaa akkuma hundi keenya beeknu carraa hojii uumaa, investimentii harkisaa, galii biyyaa guddisaa, biyyiin dagaagaa hin guddataa jechuudha. Garuu immoo baay'ee isaanii gaafa laallu akkuma duratti seensarratti kaasuudhaaf yaale xuraa'aan yookaan immoo dhangala'aan warshaa keessaa bahu magaalaa guutumaan guututti waan isa uumaa duratti kaafne san jechuudha. Isa uumaa jijjiiruu kan ijaan agartuu irra darbee lafumti qabnu kun lafti gaariin kun jechuudha summa'aa ta'ee dabalataan immoo inni deebi'ee gara namaatti gaafa deebi'u hammamni keemikaala sana soorate namnis loonis jechaadha akka miidhamaa jiru ragaa addaan barbaadu jechuudha. Kanaaf laggeenuma Finfinneedhaa ba'an kana akkuma fakkeenyatti fudhanne naannaa Finfinnee kanas immoo shaggar magaalaa shaggar dabalatee jechuudha. Safaruma sanaa dhufne waan ta'eef warshaalee sana fuunee gaafa laallu baay'ee rakkisaadha. Akkuma na dura obbo Jannaan kaase inni guddaan xiinsammuu kan jedhu suni bakka sirritti silaa namni hundi kan hubatudha. Xiinsammuu gaafa jennu kalee dhalli namaa uummanni keenya kaleessa burqaa fi malkaa bu'eetti harkaan bishaan dhuga. Harkaan dhuga. Har'a san dhabuun isaa immoo jiruu isaa keessatti lagni inni kalee beeku sun xuraa'ee yookaan immoo balfame uumaa isaa dhabee gaafa isa sana ijaanuu arguudhaaf gaafa qaana'u xiinsammuun miidhaan kana caale waan jiru natti hin fakkaatu jechuudha. Kanaaf qaama namaa karuma ta'een jechuudha. Wanni inni miidhaan inni fidu salphaa miti. Kanaan alaayyuu keemikaalonni adda addaa karaan isaan ittiin dhaqanii waanuma soorannu jechuudha. Waanuma soorannu kana waan beellanni sooratu kana dhaqee inni miidhaan inni qaqqabsiisu guddaa waan ta'eef kan isaan kaasan kan fayyaa kan maali irra jireessa isaa kan xiinsammuu kan jedhu suni jala sararree yoo qabanne jedheen fudhadha. Kanaafuu olaanaadhaa guddaadhaa kan jedhu sana kaasuudhaaf ani barbaada. Garuu immoo asitti wanni ilaallamuudhaa qabu diinagdeen gara industiriitti deebi'uun kun dirqama. Kunumaa waan jajjabaachuudhaa qabudha. Garuu immoo inni sun akkamitti to'atamaa akkamitti hordofamaa kan jedhu booda dhawaataan waan kaafnuuf achi keessatti seeronnis maal dirqisiisu namoonnis akkamitti dirqamu kan jedhu sana booda kan kaasnu ta'a. Baay'ee gaariidha. Obbo Girmaa waa'ee seerota rakkoo faalamni naannoo kun namarraanis uumamarraan illee ga'u ittisuudhaaf seeronni ba'an jiru. Seeronni kunniin sadarkaa naannoottis sadarkaa federaalattis kan ba'an jiru. Hammam tokko humna qabu rakkoowwan kanneen ittisuudhaaf. Seeronni qabatamaadhaan amma biyya keenya keessa jiran sadarkaa federaalaas haa ta'u sadarkaa naannoos seeronni ba'an jiru. Seeronni kun tokko kan federaalaa labsii 300/2002 ilaaluu dandeenya. Seera yakkaadhaanis keessattis ilaaluu dandeenya. Labsiidhuma naannoon baafate 177/2003 ilaaluun danda'ama. Dambii 220/2013 ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Seeronni kun hojiirra oolmaa isaatu rakkoo qaba malee seeronni bahan rakkoo hin qaban. Qabatamaadhaan yoo ilaalu balfa kana yookaan dhangala'oo kana to'achuudhaaf akkaataa seerri bahe rakkoo hin qaban. Qabatamaadhaan garuu ammaa kanatti hojiirra oolchuu isaatu rakkoodha. Hawaasni keenya isuma ammatti argitu warshaa keessaas haa ta'u kan nama dhuunfaa keessaas haa ta'u yeroo karaarra deemtu wantoota hedduu argita. Waan nama saalfachiisu jechuudha. Namni bokkaan yoo akka carraa roobu ta'e mana fincaanii keessaa bishaan baasee dhangalaasa namni akka itti gaafatuma seerumti kun mataan isaa dhokatee waan jiru natti fakkaata. Hojiirra ooluu isaa irratti xiqqoo qaawwaan raawwachiisuu irratti ni hafa jedhee yaada. Qaamni waajirri kana
to'atu jira mataa isaatiin. Labsiin kun isaaniif aanga'ee jira. Hagam hojiirra oolchaa jiru yookaan qaamolee haqaa wajjin qaamolee wajjin hojjettu wajjin qindoomanii hojjechuu irratti baay'ee kanaaf ta'uu isaatii fi yeroo ammaa kana garuu itti gaafatamummaa kan hordofsiisaa jiru. Namni hedduun isaa yeroo ammaa kana calliseedhuma kan ilaalaa jirru malee maalla dhibee yookaan immoo dhufeema gara seeraa kanatti irree yookaan iddoo kanatti barfa akkanaa hawaasa kamiidhu dhangala'aa jira naannoo kana faalaa jira jedhee yeroo kennurree waan baratame natti fakkaatu. Qaamnumti kana bulchurree xiqqoo xiyyeeffannoo itti kennee hojiirra akka oolu seera kun nurreen ni dabalata jechuudha. Qaamolee haqaarra ni dabalata. Dhimmoota kana akka hojiirra oolu xiyyeeffannoo itti kennanii hojjechuu irratti hanqina bal'aatu jira jedhetanii yaada. Gara fuulduraattis maal ta'uu qaba kan jedhu xiyyeeffannoo itti kennine dhimmoota kana nutirree akka abbaa alangaa tokkotti qaamolee waliin hojjennu waliin taanee seerota kana magaalaa keenya magaalaa bareedduu magaalaa miidhagduu taasisuudhaaf hojiirra oolchuu irratti xiyyeeffannoon hojjechuun akka nurraa eegamu kan natti mul'atudha. Baay'ee gaariidha. Obbo Hojjannaa asumarratti keessayyuu raawwii seerota faalama naannoo ittisuuf ba'an kan irratti yaada dabalata. Seeronni akkuma amma Girmaan kaasaa ture seerri faalama naannoo kanaan wal qabatee jiru ajandaan ijoon dubbii waa'ee faalama naannoo kun warraaqsa industirii addunyaa irratti dhufe jedha Asiyaan wantoota dhufe jechuudha. Amma kaa gara seera akkamiititti ergasii seera addunyaan itti baafachuu qabdee biyya keenyatti dhufe kan jedhu olaallu seerri idil addunyaa Itoophiyaan mallatteessite jira jechuudha. Dhimma kana hojiirra oolchuudhaaf sadarkaa addunyaatitti seerota adda addaa mallatteessite Itoophiyaan. Achi ol deebinu heerri mootummaa keenyas saanuma ilaalcha keessa galchuudhaan faalama naannoo qulqullina naannoo waa'ee naannoo wanta jedhu seera keewwata 2-3 tokko irratti keewwata 44 keewwata 92 irratti san biraati irrattis hin kaasaa jechuudha. Waa'ee faalama naannoo qulqullina naannoo maal ta'uu akka qabu jechuudha. Gadoo dhufte akkuma Girmaan kaasaa ture sadarkaa naannootitti labsiin jira sadarkaa federaalaatti labsiin jira jechuudha. Amma raawwisaa maal fakkaataa kan ati na gaafattee fi raawwisaa akkuma beekamu akkuma seera keenya kaanii harcaatii ni qabaa jechuudha. Duguugnee hojiirra oolchinee irraa qaamni kamuu kan jedhu kaasuu hin dandeenyu. Amma seeronni kun eenyu aangessaa hojjennu eenyu akka raawwatan aangessaa hojjennu xiqqoo isa ilaaluun barbaachisaadha. Mootummaa abbaa alangaa dabalatee poolisii qaama mootummaa kan jedhamu hin aangessaa dhimma kan akka hojiirra oolchan nama dhuunfaa hin aangessaa. Kanneen lamaan walitti hawaasa keessa wanti kun seerri kun akka kanarratti gara qaama gara mana murtiillee akka fudhatan hin aangessaa jechuudha. Hawaasni hin aangessaa qaama mootummaatti hin aangessaa jechuudha. Kanaafuu raawwii isaati irratti garuu qixa kanaan raawwatameera kan jedhu yaa'u hanqina harcaatiin ni jira. Baay'ee gaariidha. Obbo Alamaayyoo heeruma mootummaa irratti iyyuu namni kamiyyuu iddoo qulqulluu ta'e jiraachuudhaaf mirga qaba jedha. Kun ammoo faallaa isaa fakkaata. Keessayyuu magaalota keenyin keessatti magaalota baay'ee keessatti jedhaa jiran magaalota tokko lama hin jenne keessayyuu dhangala'aawwan warshaalee keessaa gadhiifaman kan manneen namoota dhuunfaa keessaa gadhiifaman kunniin yaaddessoodha waan ta'eef seeronni bahan kunniin kan amma kaasaa jirru kunniin maal dirqisiisu wanta jedhullee kaafnee haa ilaallu. Tole heera mootummaatirraa gaafa kaanu heerri mootummaa keewwata 44 muraa tokko jalatti lammiin kamiyyuu naannoo qulqulluu ta'ee fi fayyummaan isaa eegamee jiraachuu akka qabaatu akeeketi. Muraa lama jalatti immoo maal kaasaa misoomni yookaan immoo diinagdeen biyyattii keessatti taasifamu karaa naannoo faaluu hin dandeenyeen karaa sanaan akka hin taanee fi akka imaammataattis biyyi kan qabatte keessatti mootummaanis lammiinis kunuunsa naannoo kanaaf dirqama akka qabaatu ni akeekaa jechuudha. Erga akeekan booda akkuma ka'aa ture qaama seera keenyaa kan ta'e waliigaltee idil addunyaa Kyoto protocol kan jedhamu kan yeroo baay'ee dubbatamu jechuudha. Innis waan guddaa akka biyya keenyaatti fudhannee ittiin hojjechaa jirru keessaa maal kaasaa biqiltuu deebisanii dhaabuu fi dhaabuu afforestation reforestation maaliif misooma itti fufiinsa qabu dhalootaaf dabarsuudhaaf akka gargaaru kana gochuu akka qabnu innis biyyoonni waliigaltee sana mallatteessan kana gochuu akka qabaatan hin kaa'aa jechuudha. Kanarraa kaameeti egaa green legacy waggaadhaanis
wanti hojjetamu kunis kana wajjin walitti hidhee ilaaluu dandeenya jechuudha. Seeronni amma kaasaa jirru amma diinagdeen gara industiriitti gaafa ceetu maal dirqisiisu kan jedhu kaasuudhaaf biyya keenya keessatti bara 1997 duratti warshaan tokko gaafa dhaabbatu environmental impact assessment dhiibbaa naannoorraa qoratame dhiibbaan inni geessisu maal inni kan jedhamu suni hin qoratamu ture jechuudha. Garuu immoo imaammanni akka biyyaatti ba'e sun maal dirqisiisa warshaan tokko yookaan immoo hojiin industirii tokko gaafa akka hojiitti gaafa jalqabamu dura kun qoratamuu qabaadha. Kun gaafa qoratamu wanni hojjetamu sun naannoo irratti dhiibbaa fida taanaan hojichi sun hin hayyamamu jechuudha. Dabalataan immoo yooma kan dhiibbaa fidus yoo ta'e akkaataan ittiin balfa ittisuun danda'amu yookaan immoo balfa sana karaa faayidaa biraatiif ooluudhaaf karaa danda'uudhaa maluun inni qoratamee ilaalameeti wanni sun hayyamamaa jechuudha. Darbee immoo inni sun hayyamamee darbee immoo dhiibbaa fida taanaan immoo tarkaanfiin akka fudhatamu seeronni kun hin akeeku jechuudha. Fakkeenyaaf kana keessatti qaamni kana raawwachuudhaaf dhaabbate abbaa taayitaa eegumsa naannoo akka biyyaattis labsii 295 muraa 1995 dabalataan akka naannoo keenyattis labsii 176 muraa 2005 jechaadha. Abbaa taayitaa kana aangoosaa aangessee jira jechuudha. Kanaaf waa'een faalamaa gaafa laallu irra jireessa isaa waan xixiqqaa waan amma qe'ee keessatti akka dhuunfaatti kan laallu qofa odoo hin taane guddifnee gaafa laallu qaamoleen raawwachiiftuu kun aangeeffamanii jiru jechuudha. Amma yakkatti dhufuun duratti tarkaanfiin inni guddaan inni jalqabaa ta'uudhaa kan qabaatu tarkaanfii bulchiinsaati jechuudha. Tokkoffaa hojiin amma isaan hojjetan suni akkaataa amma duratti jenne sana dhiibbaa qilleensaa sanaan qoratame yookaan immoo eega hayyamameen booda qilleensa irratti yookaan immoo naannoo irratti dhiibbaa fida taanaan dhaabsisuunis hin danda'ama jechuudha. Dhaabsisuun hin danda'ama. Hojiin sun akka hin hojjetamne gochuun hin danda'ama jechuudha. Kanaaf eenyuun malaan suni tokkoffaa kan seeraan aangeeffame qaamni abbaan taayitaa eegumsa naannoo caasaan isaa eegaa biyyarraa kaasetti hama magaalaa jira jechuudha. Kanaafuu warshaalee amma kaasaa turre kana tokkoon isaanii akka dhuunfaatti isaa ta'u isaan kana to'achuu fi hordofuu keessatti gaheen isaa gahee leencaa jennee fudhanna jechuudha. Kan kanarraa darbe akkaataa jedhame sanaan kan hin hojjetamne yoo ta'e tokkoffaa labsiiwwan amma jennu kun keessattuu labsiin 300 muraa 1995 kun waan akka Awurooppaatti 2002 suni wanni inni teechisu jira jechuudha. Dabalataan keenyas akka Oromiyaatti gaafa dhufnu kan kunuunsa naannoo kun adabbii eenyurraa kaa tokkoffaa dhaabbanni sunuu hin adabama jechuudha. Dhaabbanni egaa hidhaan hin adabamu, maallaqaanis hin adabama, hojii gaggeessaan hin adabama, gorsaan jechuudha. Gorsaan hojii sana irratti hojii sana hojjechiisu konsalti godhee hojii sana kan hojjechiisu jechuudha. Akkaataa qoratame sanaan hojiitti kan taananii gaafatamuu akka danda'aniin kaasa. Karaa biraatiin garuu irra jireessa isaa immoo tarkaanfiin bulchiinsaa suni sadarkaa warshaa cufuu jechuudha. Warshaa cufuu qofaayyuu miti beenyaa gaafachuu danda'a uummanni. Akkasitti ilaaluu qabna jechuudha. Miidhaatiin irra gahaa jira waan ta'eef beenyaan suni miidhaa qaqqabee sanaaf jechuudha. Miidhaan qaqqabee sun shallagamee waan miidhaa sanaan walgituudhaa danda'u sadarkaa beenyaa gaafachuuttis kan deemamu akka ta'e laaluun hin danda'ama. Akkuma beekamu dhimma yakkaa wajjin qaamni dhimma yakkaa mootummaa bakka bu'ee kan hojii kana hojjetu qaama seeraa kana jechuudha. Abbaa alangaa poolisiidha. Garuu immoo wanni hubachuudhaa qabdu yeroo baay'ee hojii hojjennu keessatti kan waan amma faayidaa uummataa kan jedhu kuni hin baratamne. Fakkeenyaaf hin baratamne. Maaliif hin baratamne? Miidhamaa nama dhuunfaa yoo ta'e miidhamaan suni duuka bu'a. Duuka bu'ee dhimma san hordofaa jechuudha. Kun garuu miidhaa oolooti. Miidhaa biyyaati, miidhaa addunyaati baay'ee. Kanaafuu isa kana immoo hordofanii karaa sanatti fiduudhaaf akkuma isaan jedhanii raawwii kan jennu hubannumti jiru laafaadha. Kanaaf tokkoffaa kana akkamitti garanatti finna jenneetti illee gaafa laallu inni amma hojjechaa jiru kun hubannoodha. Qaama hubannooti. Hawaasni
qaamni abbaan qabeenyaa abbaan warshaa nama dhuunfaa dabalatee jechuudha. Dubbiin kun immoo dhaqee yakkaanis akka gaafachiisuudhaa danda'us hubachuu qabu. Seera yakkaa keenyas keewwata 514 irraa kaasee hamma 524 achi keessatti addaan qoqqoodee kan itti yaadee bishaan balfee jedha. Itti yaadee kan naannoo balfee jedha. Inni sunis fuutee gaafa laaltus keewwanni ittiin gaafattu dhabameetii miti. Garuu immoo hammam waan kanarratti xiyyeeffatamee hojjetame kan jedhu suni baay'ee yaaddessaadha. Isa egaa wanni amma isinis jalqabdan kun wanni amma haasa'aa jirru kunis uummanni si yoo dhagaye namni hundi si yoo dhagaye kanuma kakaasuuf jedhee ni furadha. Mee obbo Girmaa keessayyuu namoonni akkaataa kanaan akkaataa amma kaasaa jirru kanaan naannoo faalanii yeroo baay'ee yeroo itti gaafataman hin mul'atu waan ta'eef isa kanarratti maal jechuutu danda'ama itti gaafatamummaa gama mirkaneessuutiin. Dhugaadha yoo akkuma amma jettan kana namni baay'ee yeroo itti gaafatamummaa irratti mirkanaa'u hin argamu. Garuu gochaan isaa bal'inaan magaalaa keessatti ni mul'ata. Warshaalee adda addaa biratti ni mul'ata. Kun maalirraa maddaa jenne abbaan taayitaa eegumsa naannoo kunis xiyyeeffannoo itti kennee namoota gochaa kana keessatti hirmaatan yookaan naannoo faalan kana gara itti gaafatamummaatti fiduu irratti kana funatti fakkaata. Maaliif qabatamaadhaan ilaalu yeroo ammaa kana hojii keessa jirra. Hojii hojjennu keessatti fakkeenyaaf galmee dhumti godina adda addaa keessa deemnee hojjennee jirra. Dhimmoota kanaan wal qabatee yeroo namni itti gaafatamummaatti dhufu hin arginu. Kun maalidha yoo jennee ilaallu tokko hawaasnumtirree dhimma kana namni yoo raawwatu yookaan balfa kana fuudhee yoo bakka isaaf malutti gatuu baatee yookaan akkaataa labsiin eegumsa faalama naannoo kan Oromiyaa kun bahee jiruun yoo hojiirra oolchuu baate eeruu kennuu irratti kan hafu ta'uu isaati. Eeruu kennuun hin jiru jechuudha. Dabalataanis akkuma nama kaase qindoominaan qaamolee naqaa kunis keessumaa waajjirri abbaa alangaa yeroo ammaa kan hojiirra oolmaa seeraa waajjiraalee mootummaa ni ilaala yookaan ni sakatta'a jechuudha. Kana gara fuulduraattis xiyyeeffannootti kennuudhaan hojiirra oolmaa seeraa kana maal hojjechaa jiru seerri mana isaanii maal jedhaa akkamitti hojiirra oolchaa jiru jedhee ilaaluun gahee mana hojii abbaa alangaati waan ta'eef irratti hojjechuun kan nurraa eeggamu ta'uu isaati. Yoo maaliif magaalaa keessa yoo deemu magaalaa keessa deemuu hin dandeenyu gochaan yakkaan nama gaafachiisan hedduutu jira. Gochaan kun immoo gara seeraatti dhiyaatanii tarkaanfiin irratti akka fudhatamu taasisuun kan qaama nama hawaasa bal'aa kan eegumsa taayitaa eegumsa naannoo waajjira sanas ta'us qaamolee haqaa birattis kun xiyyeeffannootti kennuudhaan namoonni itti gaafatamummaa akka dhufu irratti hojjechuun kan nurraa eeggamu taate. Dabalataan hawaasni irree ofuma isaatiin miidhaan irra ga'e ni himataa hojiin ilaaluu hin dandeenye. Beenyaadhuma gaafachuu kana miidhaan irra ga'e kana ilaaluun miidhaa irra ga'e kana gara seeraatti fidatee beenyaa argachuu kana hawaasnumti baay'een isaa ni beekama. Kunis immoo miidhaa kanaan irra ga'e jedhee gana qaama biraatiin sakattaamee ilaalamee miidhaan irra ga'e kun balfa kanaan jedhee qaamni sun kan inni ilaalu qindoominaan keessumaa waajjira fayyaa wajjin hojjechuun baay'ee murteessaadha. Maaliif hawaasumti keenya amma hubii hin qabu waan ta'eef dhukkubanna dhukkubachuu danda'a amma fakkeenyaaf utaalloon qabuu danda'a wanta adda addaa faalama sanaatiin miidhaan irra ga'uu danda'u qaba. Nama irrattis qofa bichaa biti kan ga'u. Lubbu qabeeyyii biroo irratti gaafa jennu baay'een isaanii ni jiru jechuudha. Kan eegumsa barbaadan horii irratti ta'uu danda'a waan hedduu irratti ta'uu danda'a. Sanaaf eegumsa isaaniif gochuun gaheen kan keenya waan ta'eef dhimmoota namoota yookaan dhimmoota yakka kanarratti yookaan immoo gochaa kanarratti hirmaatan gara seeraatti finnee gara fuulduraatti olaantummaa seeraa akka irratti mirkanaa'u taasisuun gahee koos gahee nama kamiiyyuuti jedheetan ilaala yaada jedhuun qaba. Dhimmi kun miidhaa walooti. Miidhaa walooti akkuma beekamu hawaasni keenya aadaa waloo kanarratti baay'ee waasaa wannoon jedhatu. Seerichi garuu hawaasalleen yeroo akka kennu hin aangessaa jechuudha. Namni kamuu miidhaa yookiin faalama naannoo irraan geechisa jedhee amane taanaan isarra ga'uusaa mirkaneessuu odoo san barbaachisin qaama laallatutti yeroo kennuu danda'a jedha. Kanarraa ka'ee amma fakkeenyi waanuma tokko keessaa luqqisnee ilaalle sakatta'iinsa dhiibbaa naannoo kan jedhamu jira. Misooma hojjetamu tokko dura
naannoo irratti maal geechisaa, maal dhiibbaa maal fiduu danda'a, maal faaluu danda'a, maal miidhuu danda'a kan jedhu kan adda baasu qorannoon sakatta'iinsa dhiibbaa naannoo kan jedhamu jira jechuudha. Sakatta'iinsa dhiibbaa naannoo kan odoo raawwatin warshaan tokko hojii hojiitti galee yoo irra ga'ame wanni isa dhaga'u tokko hariiroodhaan hin gaafatama, lammaffaa yakkaan hin gaafatama jechuudha. Kan hariiroo keessaa tokko naannoo sanoo xureessee naannoo san iddoo isaa itti deebisuu baasisan danda'uu qabaa jedha. Tokko mootummaan baase baasisan bakka buusuu danda'u yookiin immoo ofii baasisan baasee naannoo san bakkee duraan turetti deebisuu danda'uu qabaa jedha. Yoo akka tasaa faalamni sun yookiin wanti badee sun iddootti kan hin deebine ta'e beenyaallee kaffaluu danda'uu qabaa jedha. Hawaasni keenya hubannoo kan qixa kanatti hin qabu jechuudha. Kanaafuu hawaasni keenya kana eeruu kennatee falmatee akka dhimma isaa godhee ganaa hubannoo uumuu barbaachisaa kan qabu. Wanni kun amma gaafa laallu roga hundaan laaluu gaafata. Roga hundaan gaafa laaluu gaafatu tokkoffama pilaanuumti magaalaa, istiraakchariin magaalaa, warshaan iddoo kam jiraachuu qabaa, manni jireenyaa eessatti jiraachuu qabaa kan jedhu kuni dura magaalota keenya yoo laallu baay'ee waan xiyyeeffatame fakkaatu yoo laaltu jechuudha. Iddoo ta'etti warshumtu warshaan baay'ee ulfaataa kan ta'e jechuudha. Uummataaf fayyaa uummataatiif haa ta'u faalama qilleensaa kan jennu kanaafis hundaafu wanni addaan bahee akkasitti kan laallamaa dhufee miti. Innis nuu gala. Maaliif biyyi keenya egaa ganaa guddina amma jennu kana daa'imaa waan jirtuufi achi keessatti wanni ta'aa ture jira. Kanaaf as keessatti dhiibbaa sakatta'iinsa dhiibbaa naannoo kana qorachuu keessatti wanni hojjetamaa jiru waanuma laafaa natti fakkaata jedhee yaada. Maaliif akkuma jalqaba irratti kaasuudhaaf yaale warrummaa waan sana qoratu sunu hammam waan sanaaf hubannoo qaba. Hubannoo irra darbee immoo ammaf seeraaf hojimaataan hojjechaa jira kan jedhu suni na yaaddeessa. Ani sirriitti na yaaddeessa jechuudha. Maaliif yoo jenne magaalaa keessa jiraatu keessatti balfi dhangala'aa aspaaltii guute warshaa keessaa kam xuraa'aan warshaa keessaa bahu aspaaltii guute ajaan isaa beellada fixee jechuudha. Miidhaan inni qaqqabsiisaa jiru ijaan argaa toolaa jechuudha ogeessi achi jiru sun jechuudha. Takka hubannoo kan jedhu kuni haguuggii illee akka hin taane nan sodaadha jechuudha. Haguuggii waan tokko rakkoo sana gahuudhaaf hubannoodha jennee akka bira dabarrus waan nu godhu natti fakkaata. Maaliif jennaan caasaan amma jennu kun gubbaadhaa amma gadiitti jira. Takka hawaasni booyee iyyeetis kan dadhabee dhiisus jira. Waanuma beeknu waan ta'eef jechaadha. Hawaasni jalqaba akkuma duratti ka'e hojii misoomaa sana hojjechuudhaaf hirmaachisuu qabaa jedha. Waan heerri keenya kallattiidhaan hirmaannaa uummataa kan ittiin mirkaneessu keessaa inni guddaa fi inni olaananii misooma hojjetamu sana hawaasa fayyaduu fi dhiisuu kallattiidhaan hawaasni irratti yaada kennuu qabaa jedha. Warshaan sun na fayyadaa nan fayyadu jedhee yaada irratti kennuu danda'uu qabaa kan jedhudha jechuudha. Kana gaafa jennu warshaalee babal'achaa dhufan kana riijistir gochaa hin jiru. Garuu seeraa fi seera eeggatanii hojjechuu qabu kan jedhu sana qabna waan qabnuuf jecha. Kanaaf achi keessatti egaa hojimaanni rakkoon bulchiinsa gaarii kan jennu egaa warri waan kana hojjetan nama waan ta'aniif achi keessatti isaanuu egaa hammami waan sana dhimmamanii uummataaf loogumoo waan amma jennu abbaa qabeenyaa sanaaf looguu kan jedhu sunis asuma keessatti waan sakatta'amuudhaa qabu. Kanaaf akkuma duratti kaasuudhaaf yaale irra jireessa isaa hojiin kun hojii bulchiinsati. Abbaa qaba jechuudha. Abbaan seeraan qaama aangeffamee jira. Qaamni sun garuu caasaa qaba. Caasaa isaa sirriitti bal'isee hojjechuu qabaadha. Karaa biraatiin akka nama dhuunfaa tokkotti kan yaadu fakkeenyaa fi warra caasumti siivil sarviisii kun caasumti siivil sarviisii hojii kana hojjechuudha amalu kuni caasaan isaayyuu wal fakkaataa ta'uu hin qabaatu yaada jedhuun qaba. Fakkeenyaaf ogeessa kunuunsa naannoo yookaan immoo eegumsa naannoo magaalaa galaan tokkotti kan ramadduu fi caafii Booranaatti akka caasatti magaalaa tokko kan ramaddu tokko lakkoofsaan wal fakkaataa ta'uu qaba jedhee yaadu. Sababiin isaa iddoo kanatti hojiin hin baay'ata. Kanaafuu haala addaatiinis caasaan hayyamame karaa sanaanis hojii kana hojjechuu qabu. Karaa biraatiin immoo nutis egaa
akka abbaa langaatti egaa hojiin keenya yakka ittisuudha. Adda durummaadhaan jechaadha. Hojii yakka inni ittistaa, yakka akkamitti ittistaa hubannoo seeraa kennitaa jechuudha. Hubachiisuudhaan, barsiisuudhaan namnis immoo uummata gaafataa akka ta'u mirga isaa kileem gochuu akka danda'u. Maaliif warshaan sun rakkisa taanaan warshaan kun nu fayyadaa hin jiru dhaabbachuu qaba jedhee mootummaa kileem gochuu akka danda'u. Maaliif seeraan hangeffame waan ta'eef kana gochuu keessatti hubachiisaa deemuun nurraa mala. Wanni amma gochaa jirrus qaamuma isaa waan ta'eef karaa kanaan yoo uummata hubachiisaa deemne abbuma qabeenyaa sanas hubachiisaa yoo deemne innis egaa wanni biraan qabu dachii biraan qabu lafuma kanarra jiraata. Maaliif gaafa gaagaamni qilleensaa kun dhufe hiyyeessaaf dureessa addaan hin baasu. Hunda fudhatee deema waan ta'eef wanni argaa jirrus gogiinsa isaa jennu rooba yeroo malee roobu kanas haa ta'u addunyaanis egaa maal akka ta'aa jirrus argaa waan jirruuf kana hunda ittisuudhaafis innis egaa akkuma nama tokko jechuudha yaaduu qabu. Qaamni keenyas qaamni mootummaatis kana yaaduu qabu. Kanaaf komiitar ta'anii yookaan immoo kutannoodhaan hojii sana akkaataa seerri jedhu sananiin hojjetu taananii wanni amma jennu kun baay'ee waan rakkisuu miti. Waan namni tolche waan ta'eef namaan sirraa jechuudha. Kan si rakkisu waan uumate waan rabbi fide rabbuma sirreessa. Waan namni fide immoo namuma sirreessa waan ta'eef karaa kana sirriitti yoo wal hubachiisaa deemne hojichi kanuma hojjetamu jedhee yaada. Seeronni kunniin keessaa yoo amma balfi waluma qixa kan miidhanii mitan fakkeenyaaf kosiidhuma tokko mana keessaa baasanii yeroo gara naannootti gatanii fi balfi amma warshaalee gogaa keessaa baanii miidhaan isaan geessisuu danda'an wal caalu waan ta'eef seeronni ba'an kunniin dhimmoota kanneen irratti hammam tokko xiyyeeffannoo kennaniiti lafa kaa'anii jiru keessaa yoo waan balfaawwan warshaalee gogaa fa'aa keessaa ba'aniif achuma irratti bu'aalemai. Labsiiwwan amma 295 muraa 1995 300 muraa 1995 akkasumas keenyas kan Oromiyaa 176 muraa 2005 kuni wanni isaan kaasanii waa'ee miidhaa waloo kan warshaaleeti. Waa'ee faalama qilleensaa jechuudha. Akka waliigalaatitti sababa industirii sababa warshaatiin naannoon yoo faalame namni faale sun faaltonni kun maaltu isaanii malaa kan jedhu suni isaaniif taa'e yoo laaltu jechuudha. Garuu immoo namni dhuunfaa akka dhuunfatti immoo lafaa ka'ee itti yaadee waan amma jennu kana yoo qilleensa summeesse yoo waan uumamaa balleesse akka seera idileetiin jechuudha. Seera akkaatiin gaafatamuu akka qabu seeronni akeeku jechuudha. Kanaafuu labsiiwwan amma akka labsiitti kaafnetoo dubbannu kuni waliigala isaa kan isaan xiyyeeffatan warshaalee fi waan industirii keessaa waan aara haa ta'u dhangala'aa haa ta'u dhimmoota bahan kana yoo isaan dhaqanii miidhaa kan qaqqabsiisan yoo ta'e kan ittiin gaafatamanidha. Karaa biraatiin gara itti gaafatamummaa siviiliitti gaafa dhuftu itti gaafatamummaa hariiroottis gaafa dhuftu balaan qaqqabu tokko miti. Namni dhiqaa wayii namni dhuunfaa wayii jechuudha. Dhiqaa wayii yookaan immoo kosii wayii alatti gatuu fi bishaan summaa'aa tokko warshaa keessaa baasanii beelladaa fi biqiltuu sadarkaa balleessuu danda'uun gadhiisuun suni gaafa waan bade sanas gaafa tilmaamtu. Seeraan egaa maalinni miidhaa fi wanni sana walitti fiddee madaalta jechuudha. Miidhaa qaqqabee fi hamma isaa jechuudha. Hamma isaa gaafa laaltu miidhaan isaa guddaa ta'a. Miidhaan isaa san qofaayyuu miti. Jalqaba wanni ka'e sun kanan bojjannaan waan kaase kan xiinsammuu jedhu sun hunda kan caalummoo isa jechuudha. Waan xiinsammuu waan qalbii namaa maallaqaan hin deebiftu jechuudha. Kanaafuu isa beenyessuu keessatti by the way beenyessuu qofaayyuu miti. Wanni isaa baay'ee hammaataa yoo ta'e sadarkaa warshaa cufuuttis deemta jechuudha. Sadarkaa nama sana miidhaa sana kalkuleet goote yookaan immoo herregdee beellada ammanaatituu du'e callaa ammanaatituu silaa lafa kanarraa argamuu qaba jettee herreguu fi deebistee immoo yakkaanis gaafatte karaa amma jenne kanaanis gaafachuun tokko hin ta'u jechuudha. Kanaafuu kan inni itti madaalamu miidhaa sanaan jechaadha. Kanaaf labsiiwwan amma kaafne suni irra jireessa isaa waan magaalaa keessatti waan industirii fi cicata wanni wajjin bahan kana dabalatee jechuudha. Isaan kan gadhiisan kana maaneej gochuu dadhabuurra yookaan immoo waan sana qabuu dadhabuurraa miidhaa qaqqabu sanaaf labsiilee
tumaman akka ta'e ilaaluun hin danda'ama. Akka nama dhuunfaatti yoo dhuftu immoo seeronni yakkaa seerri yakkaa keenya akka inni duratti kaasuudhaaf yaale achi keessatti namni kamiyyuu hedheetti tuma waan ta'eef kan kanaa maalinni abbaan warshaa hojii gaggeessaan gorsaan dhaabbanni iyyuu jechuudha dhaabbanni faalessuunis isas dabalatee gaafata waan ta'eef waan akka jaarmiyaa sana labsiilee kanaan tiriit kan goonu ta'e dhimmoota akka nama dhuunfaatti immoo waan xixiqqaa kanaan immoo gaafa dhuftu gara seera yakkaatti kan nu deebisisu akka ta'e hubachuun hin danda'ama. Baay'ee gaariidha. Mee obbo Girmaa qaamoleen mootummaa dhimmi kun ilaallatu hammam tokko gahee isaanii baataa jiru jechuu dandeenya rakkoo faalama naannoo kanaan qaqqabu gama ittisuutiin. Qaamoleen dhimmi kun isaan ilaallatu akkuma edda silaa kaasaa turre isuma argaa jiru jechuun ni danda'ama. Sababiin isaa otoo qaamoleen dhimmi isaan ilaallatu kun otoo gahee isaanii bahanii jiraatan ta'ee magaala keessa yoo ati deemtu balfi yookaan dhangala'oowwan lolaa yookaan diishii keessa guutanii hin argitu. Kanaaf isaan gahee isaanii bahaniiru jechuun baay'ee nama rakkisa. Fakkeenyaaf magaalonni muraasni tarii jiraachuu ni malu hojii kana kan xiyyeeffannoon hojjetan. Irra caala garuu akka magaalota naannoo keenya keessa jiran yoo ilaalu rakkoo hamaa keessa jiru waan ta'eef rakkoon hamaa isaan akka dhufu kan ta'e immoo qaamni dhimmi ilaallatu kun gahee isaa waan hin baanneef. Kanaaf gahee isaanii otoo baatanii jiraatanii magaala keessatti namoonni gochaa kan innaa raawwatan argan gara seeraatti fiduudhaan akka isaan tarkaanfiin seeraa irratti fudhatamu ni taasisu turan. Kana gochuu dhiisuu isaaniitiin gahee isaanii kan hin baane ta'uudha. Sababa kanaatiin egaa amma nu irree xiyyeeffannoo itti kenninee hojjechuun akka nurraa eegamu ni ilaalla. Maaliif abbaan alangaa gaheen isaa tokko yakka ittisuudha. Lammaffaa mootummaa biroo dhimma mootummaa dantaa uummataaf mootummaa ilaallatu kamiyyuu abbaa alangaa ilaallata jechuudha. Seeronni kun hojiirra oolan jiran. Sababni isaa qaamni waajirri abbaa taayitaa kun hojii isaa qixa seeraan hojjechaa jiru waan ta'eef maal kan jedhu sanarree ilaaluun hin barbaachisaa jechuudha. Akkaataa seeraatiin hojiirra oolchine taanaan namni tokko amma fakkeenyaaf hojii natti kenname tokko qixa barbaadamuun hojiirra oolchinaan itti gaafatamummaan natti dhufaa jechuudha. Isaan irree qixa hojii isaanii waan hin baaneef itti gaafatamummaan seeraarree akka isaanitti dhufu beekanii hojii isaanii xiyyeeffannoo itti kennanii qaamolee qindooma wajjin qindoomanii hojii irra oolmaa seeraa kan yookaan labsiiwwan yookaan seerota amma jennu edda silaa kaasaa turre kan akka lafa qabatuu fi hawaasni irree dhimmoota kanarraa akka of qusatan taasisuun isarraa eegama malee waan ilaaltu garuu waanuma callisanii seerri kun bahee isaan garuu waan ta'an fakkaata waan ta'eef kun gara fuulduraatti xiyyeeffannoo kan isaan barbaachisu jedhanii yaada akka gama kiyyaa. Mee obbo Ejjennaa eenyurra maaltu eegama wanta jedhametti na dabe? Qaama mootummaatirraa kan hojiin eegamu akkuma beekamu akkuma dura kaasaa turre seera qabna sadarkaa idilee addunyaatti haga dambii fi qajeelfamaatti seera qabna. Seera kana hubachiisuudha, akeekkachiisuudha, olaantummaa seeraa mirkaneessuudha. Kuni qaama mootummaatirraa eegamaa kuni akkuma dura kaasaa ture fakkeenyumaan kaasuu hin dandeenya jechuudha. Amma warshaan naannoo keenya keessa jiru fakkeenyumaaf asuma magaalaa Shaggar fudhachuu naannoo Oromiyaas fudhachuu dandeenya. Sakatta'insa dhiibbaa naannoo sirrii meeqatu qabaa odoo jennee sakattaanee kanumarraa fakkeenya fudhachuu hin dandeenya jechuudha. Harcaatii keenya maal akka ta'e. Kanaafuu tokkoffaa qaama mootummaa inni hirmaattonni yookiin immoo isteekholderoonni baay'eedha jechuudha. Qaamni haqaa jira, qaamni siyaasaa jira, adda durummaadhaan immoo dhimmichi kan laallatu abbaa taayitaa naannoo fi bosonaa fudhatee hojii kana qixaan hojjechuu barbaachisaadha. Lammaffaa hawaasa. Hawaasni akkuma jenne hubannuma qabuun akkuma dura obbo Lamaayyoon kaasaa turan bakka bakkatti iyyaa bakkeetti dadhabanii isaa jiraatu malee qixa barbaachisuun qixa seera isaan aangessuun isaanis rakkoo waloo kana hawaasni keenya dirqama isaa beeraa kan jedhu hin qabnu. Kanaafuu adda durummaadhaan qaamni mootummaa aangeffame hojii kana sirnaan hojjechuu qaba. Odoon harcaasin akkuma jenne harcaatiin kakkaa ture jira. Harcaatii san duguugee keessaa ba'uu qaba. Hawaasni keenyas immoo dhimmi kun dhimma waloo dhimma aadaa isaati irratti dhufe eenyummaa isaati irratti dhufu. Akkuma dura kaasne iddoon ulfoo ta'e malkaan ulfoo ta'e balfamee irraa guramee jira akkuma dura obbo Lamaayyuun kaasaa ture. Dhimmoota akkanaa kana xiyyeeffannootti kennes hawaasni keenyas irratti hojjechuu irratti falmachuu irratti cichachuu qabaa jechuudha. Kanaafuu qaamni kun lamaan waliin warratti hojjete tarii
amma haalli rakkoon amma asiif achitti jiru kun keessaa baanaa kan jedhu qabaachudha. Abbaa Taayitaa eegumsa naannoo irraa hojii guddaatu irraa eegama. Tokko hojjetaan waajjira isaa jiru dhimmoota kanarratti labsii kanarratti qajeelfama dambii mana isaa jiru kan hubannoo kennee hojiirra akka oolchuu qaban at least xiyyeeffannoodhaan hojjechuu akka irraa eegamuun hubadha. Lammaffaa hawaasa. Hawaasni hubachiisuun dirqama. Hawaasni yoo hubate waan baay'ee sirreessuu hin danda'a. Hawaasaan alatti waa tokko hojjechuu waan hin dandeenyeef seerota kana yookaan labsiiwwan kana fudhattee gara hawaasaatti baatee hawaasa yeroo yeroodhaan barsiisuudhaan akka beekumsa gabbifatu taasisuudhaan balfa kana yookaan dhangala'oowwan kana akkaataa barbaachisoo ta'eetiin iddoo barbaachisoo ta'etti akka gatamu yookaan iddootti kufamuutti akka kufamuu danda'u hubachiisuudhaan dhimmoonni kun akka yookaan immoo rakkoon kun akka hin uumamne faalamni naannoos akka xiqqaatu gochuun ni danda'ama waan ta'eef guutumaan guutuutti balleessuu dadhabanirree fi qaamolee waliin hojjetu wajjin qindoomii hojjechuun kan irraa eegamu fi hawaasni bal'aan dhimmoota kana yoo argu maal dhibde jedhee bira darbu miti. Amma halkan yeroo baay'ee ilaaltu kan fuudhanii ganama ispaaltii kana irra deemtu nagaadha. Ganama ispaaltii irra dhuftu waan adda addaa argita. Sun akka sirrii hin taane ofuma isaatiif, ijoollee isaatiif, maatii isaatiif, biyya isaatiif yaaduudhaan dhimmoota kana irraaf qusatanii magaala bareedduu qilleensi ishii gaarii taate hawwattuu akka taatu taasisutti gumaacha akka hawaasni bal'aan taasisuun dhaamsa qaba. Bakka lamattan qoodee dhaamsa dabarsuun barbaada. Tokko irra jireessa isaa irra deddeebinee wanni kaasaa turre Abbaa Taayitaa eegumsa naannoo irratti gahee guddaa fi gahee leencaa qaba waan ta'eef waan amma ammaatti jiruu fi waan jiru oodiit gochuu qaba jedhee yaada. Warshaalee amma fi waan amma jiran waan magaalota keenya balfaa jiran kuni hammam waan amma jenne kana seeraan hojiin kun hojjetamaa jira kan jedhu sana addaan baafatee tarkaanfii fudhachuu. Kanaan booda immoo waan jiru tokkoffaa egaa nutis egaa waan qabnu kana waan har'a of harkaa qabnu kana boruu dhalootaaf dabarsuun dirqama ta'a. Dhaloonnis dhaloota uumaa bade akka hin taane hunda keenya jechuudha. Wanni guddaan wanna eegamu waan ta'eef hubachiisuu irraa kaafne kan darbee immoo kan rakkoo uumuudhaan malu sanas immoo gara seeratti fidaa hojii seeraaf seera qofaan jechuudha. Seeraaf seera qofaan hojjennee biyya leellistuu magariistuu biyya taate dhaloota dhufuuf dabarsuu akka qabnu qabeenyuma qabnu kana leecaloo qabnu kana karaa itti fufiinsa qabuun fayyadamuu akka dandeenyu naannoo keenya egaa kunuunsuu waan qabnuuf achumaanis egaa waan amma waggaadhaan akka giriin leegaasiitti qabatamee biqiltuu dhaabbamu kanas dhaabatis kunuunsatis biyya keenya kana ceesisuu akka qabnu hundi keenya egaa nuun dabalatee jechaan hundi keenya kana fudhannee yoo itti deemne waan amma rakkoo amma jennu kana keessaa yeroo gabaabaa keessatti bahuu akka dandeenyu uummanni hunduu kana hojjechuu akka qabuun dhaamsa qabu dabarsuun barbaada. Obbo Alamaayyoo Massalaa Biiroo Abbaa Alangaa Waliigala Oromiyaatti Abbaa Alangaa Naannoo Obbo Girmaa Abarraa magaalaa Shaggaritti itti gaafatamaa waajjira Abbaa Alangaa kutaa magaalaa Buraayyuu akkasumas Obbo Ejjannaa Gizaw magaalaa Shaggaritti itti gaafatamaa waajjira Abbaa Alangaa kutaa magaalaa Koyyeeffacee as stuudiyoo keenyatti argamtanii dhimma seerota to'annoo faalama naannootiin wal qabatu irratti ibsaaf yaada bal'aa waan nuuf kennitaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Hayya daawwattoota keenya qophiin alangee keenya kan guyyaa har'aa kanumaan goolabamee jira. Mariisisaa kan isin wajjin turan Haayiluu Miidhagsaati. Marii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nu tura.